No, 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 no. يا اخي قبنا لا لا ليش لا لا ما في سدا صار ما في سدا ما في سدا سيدي بخنولان وري برا. No, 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 no. Mimmaan korobbis daangaan isaan beekamne lafeedhaa miiladhe kaleen na kirkirte. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا في خبجمتوتا واين اي اوروتو اكم دستن هردفتوتا خينيا نجي قبدني في قبدنا كيسن قبدنا عبدين سرا قبام وتصلاتها تورنين فيف يوم فين تجبرا وفدي بوني وانت جدي كم في دوم روح فين دينا شكا جيتي يا سنة تركم أدور ترتن برانك دلك وديما برانك خواك ميتون بس أنا مزمان عشان سنة درسني جواب سنين برانك خون تليفون خي خن خي ساي واشك تليفون خن أسكني أبسي أبسي عندي تليفون تليفون خن أبسي تليفون خن كني جاني تورا سنيفو إني أم ديك عشان درون بالبليتي مالي أنا رافدي الفارو فودي أدنى أنجي روتي بتي خطو إني براون دينوني جرتين جيني روتي تدابوي تروري روتي بيني سنيفو iddoo biraatti jabeessee jira garaan daadhaan jira yaasin kolleenu hedduu nama shakka almi makenni shakkinu salaata lakkan shaayii salaati firraan baasne iraan qaamaan tana qabbana qabbana tumaan zoon taa'ee see gujaa keessa gubbaan fadde saniifuu telefoona kana keessa wayii shakkee jira askanni telefoona kana cabsu malee abadan inuma naan taatuun jaanii jechuu cabsi cabsi naan jetti lubbuun saniifuu hanga dhuma biraan kanaan nu hojii tura laayik godhuu hin raanfatina hanqa inni dhufuu keetiin kaameraa kiyya dhokeeffadde kaanus kiyya rafee jira kakaaddeetti nammaan tana raffise leennu wallah kaanus amma shaaxira ta'ee jira kaameraa kana inni isa dura dhokeesse deemee yaasin garsiisa wallah shaaxira ta'ee jira. Saniifuu hanqaanii fi inni dhufu kaameraan dhufu na hojjetan isiniin jaa akkasinitti tolummoo abdiin sirraa qaba. Egaa hordoftoota kiyya kaameraadhaan as fidadheetiin jira bakkiin kaameraa kaa'e kun bakka maskootaati. Maskoota jechuun kiyya xaaqaadha. Hin beeku hammi isheeti akkasuma fakkaatti. Saniifuu hanqa inni dhufu laakiin kanatti kaameraa hunda qaamni hundi cufamee jira. Ija tana qofaatu ija tanama martu tana qofaa banaadha. Laakiin tanama cuqqaaluudhaan yaala leennu maaliif yoona shakkin beeku maskoota jalaan kaayelleedha. Bas maashaallah kaameraadha. Telefoon ammartu jiru kaameraan immaru jira kaameraan halaala nama mara. Tamaam halaala nama mara. Ammallee tokkoon. Okay. Achi dhaqeetiin akkaan sirri mul'adhu ilaalame. Mul'adha. Sirri mul'adha. Okay. Sirriitti mul'adha. Ammoo maan dhufne dafee silaa dufee bareedaana. Kan osoo kakaadhee kakaadhee deddeemee dafee dirraffise. Amma silaa dafee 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 inni bareedaadha. Akkanuma dhufuun bilbilee maaliif fidan jaasaniif akkanuma dhufu jiru. Hagana saala kataa deemu. Stopping godha. Stop godheetiin hogganuu ilaalee isin deebi'ee hanqisuutu naa hojii tura akkasuma tolobdiin qaba godhuu hin raanfatina. Idda keessan kompiitara naa barreessa. Hogganuu dhufee action irra godhama laakiin garuu stop godhuun qaba nannoo. Maan! Dhufee obsi as! Dhufee obsi! Deebisin kaanus rafu jiraayi. Kaameraan ni jiraatu. Dhufee dhufee! Dhufee dhaabboo yaa kaanus hin kaasini. السلام عليكم. Qabbanaa kana jirtu harkate silaa harkate nus ta'e. Wayyoo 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 mee bishaan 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 inni afaan beekaa mana biyyaa qaali. Qabbaneechaa maa bishaan dhugde sa? Yaa akhi qabbanaa bishaan maaltu oli fidee? Jiru bishaanummaan mana kanaa hin jiru takka faaratti. Si magan? Maali si maganiin? Akkam bishaan guyyaan Hin jiru. Hin jiru guyyaan gabbaateen bitattu hin jehin hin beeka akkaati kan itti deemtu. Cal jeenarra. Hayya maali gaa kanne? Furfurii maali gaa? Bagaan jee. Furfurii. Maali kanne isa? Akkamsa? Obbo takka osuma si yaadnu darsallee firaan guuru. Na yaadu maaltu fide gaama? Mana keessa hojii jira biyya biraan kunneen. Gosa maaltu harka Ati qeerroo ani qarree. Wallisii osoo lolu jiru. Leesh maaliif harkan deddeemtu? Akkam akkam. Gizeen hin gartu. Manaama tokkoon harkee deefiifu. Khayroo khayraati qaama. Khayroo khayraati khayrii waan jirtuuti. Manaama tokkoon harkee gizee manaama harkee khayroo khayraati numa ja'an malee. Manaamni eeda telefoona keetiin fattashaa bule manaamaan. Ajaa'iba. Leesh kofalta? Telefoona kiyyoo. Ee telefoona kee fattashaa buleeti waa hedduun keessatti harke. Maal fa'aa argite? Ganama subiidhaan zaayiriin keetiin harkaa gizeeriif hin jiru ati dur haati hafutte wayin mareette. Yaa Rabbi nu gargaarti. Dalagaa ati deemtu sunis hin dhorku jeetumaan si dhiise ganamaas. Laal. Rabbi shakkaan ganna gadee yaanii gaa. Yaa akhi rabbi shakkaa rabbi shakkaa jechaan olillaa rabbi shakkaa jechaan kun yemmuu tanaas kan inni itti as kanni. No, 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 no. Ani eda guutuu rafaan bulle siin jaa rafaan bulle. As gabbaamee dura. Rafaan bulle. Ambar rafaan bulle kan itti budanaa beeka. Cabsi cabsi lubbuudhaan telefoona isaa Maal cabsi telefoona cabsi maaltu naan cabsu jetti. fide? Telefoona kee cabsi cabsi naan jettu hojii Mee jedhe. shayitaana filanaa irraa kaan sumee deem bishaan itti naan jaa. Shayitaana dhiisi cabsi cabsi naan jetti as kanni. Bishaan qabbaneechaati bishaan dhugdaa. Abooti amma deem bishaan hojii gaayyee. Hin qiju. Hin qiju. Bishaan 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 bishaan. Sinaga. Bishaan. Kayinan fardiitti haasoo jirmarraa lubbuudhaan arra guutuu muddamaatiin oli muddamaa. Yaa kee akka qoontaratti qat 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 si haa jeeti godhu. rabbiin si haa qajeelchuuti. Atuu si haa qajeelchu. Hi hoo. Madde. Boorsaa lafa kaa'ee bishaan dhugu hojii haasoo inni finneeti booda boorsaa kana laayita. Natti himmee waan jala jiraa guddisan. Bar manaa waa hin harkee yaasiin maran jabaa manaa waa hin harkee. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Manaa uumama rabbi zaayira natti hin godhin. Samaan agarte kaamee wannu mana. Mana amaan dhala adda addaa gurraatti diimtuu hurdi adii hundi telefoonuma kee keessa jirti ture. Yoo mi'as dhalaan hurdiin uumamte yaa. Guutuudha telefoona kee keessa jirti telefoona kee keessatti hin arge. Hurdii. Ee Natti hin jamin. Yaasin natti yaasin natti hin jamin dhugaan isa dubbachuu jira. Awwaam saree na dhiisa kaamee ammaan tana. Dhugaan isa dubbachuu jira. Khayraata mukkon khayraata mukkon amma alarraa dhufneeti yaa afaan ibiddaan noo afaan hin beekne ishee. Barraata sababa keetti cabee. Barraata mukanallee naa hafale kayyi. Darzanaani mana si kaamee deema ija cabsite guyyaarra kana faa caccabse amma yoo nufi haara qabaatte barraada faa cabse waan Barraata akka cabsee burcuqqoo kana kana faa cabsinaan hin cabse. jettu lubbuuni. Lubbuun bar telefoona akkana kashkash godhe Telefoona cabsi. maaltu kashkash godhuu fide deeydee hin qabdu garaa illee hin qabdu maal Garaa qabeenya maaltu fide garaa qaba namni yeroo garaa qabu bar telefoonaan cabsa. Jaarsa kiyyanatti urgaawa jaarsa kiyyanatti ajaa'u sun farada sun farada hin jirtu. Jaarsatti goggoruuf akkas raawwatan malee hin jirtu. Anniin qaba gaafaan kaanus garaa qabu. Mee hin qabdu warra maaltu sun fide dubare balaa qalaan itti haasoo itti sun maali yaa? Wanni tokko inni dhufin jirtu waran. Natti hin dhufne bar. Maali duba? Laal ammaan salaatee laaluchuu salaata turan salaatee hin du'aa ijee godhadhee. Maashaallah. Laakiin laakiin manaamni sana ijuma tana duraan abatuutti titi. Manaamu akkami? Khayroo khayraat gattaa hin haime kan. Gurraatti diimtuu hundi adii telefoona bakka keessatti. Kottu abiitii kottu gattas gabbaa'e maa rubbisee. Annarraa lubbuu hantuu taata baati bashoo lubbuudha jaan. Duba deemtuu ta'a. Ee hantuu taati bashoodha. Ani irraa lubbuudha. Ati immoo ta'uu jirta. O o o o Yaasin Najjaash way Yaasin Najjaash atiin kun khatiiraa bara. Guyyaan guyyaa de inni nu. Awwa meen dhiis kaa. Laakiin ati silaa balleessuu baate akkana qabbanoo ta'e isaa kaatee na tumta ture. Maaliin balleesse kaa waan hin waa takka firratti quban qabu bara. Akkam silaa quban qabaan akkana calqabee ta'e isaa. Ay silaa waa firraa qabu qabaadheenuu ni wanta waan biraatii uunam jechuudha. Hayyee telefoona as Waan hin nageeteef hin caljeeta. Telefoona as kanni. Fiduu maaltu fide? Keessaan laala waan ija keessa buleessan adiif gurraachi sana adda baasa. Manaamni kun zaayira yoo natti immoo telefoonni kee akkas hin laal. Bakka bakka bu'ee telefoona dhabdee beeka. Hayya. Si magan. Dafi. Amma maal si darsa dardarbu fanaan maal? Darsiif maaf na harkaa bu'an Amma nan naarsin gaa ammaan tana aaruuf hin deemu wallaahi. Aaruu miti feetu gaggabi laal. Naqamni telefoona. Naqamni telefoona. Ayyaay. Maal jaanni beektaa? Telefoona irratti feene TV kana cabse. Nyaaddu nyaaddu warra gawwaa alarraa dhagaarii jaan. TV kana cabse telefoona. Halkaniin osoo lallabduu ollaan sin dhageenye. Ollaan hin jiru sa'a tana. Ish. Sun. Ish naan hin jeenan. Dhiifama ayyaa. Ishii ishee quba shan hin laaqadhu. Ayyaa. Akkam akkam si goggorata? Akka fedhe na goggora telefoona kanni haa telefoona kanni. Telefoona Deeqa kanni. hotu. Maafin sidhaa telefoona kanni haa. Honna deeqa. Sin dha'u telefoona kanni. Maafin sidhaa isaan. Honna deeqa. Maafin sidhaa. Honna deeqa. Maafin sidhaa. Maafin sidhaa isaan. Maafin sidhaa. Honna deeqa. Maafin sidhaa hojii deemnu laata. Duuba maal onni nama daddarbitu kun baalagummaan akkana? Baalage. Ayi. Nadhee nadhee. Ajaa'iba osoo. Nadhee jaartii Maafin sidhaa jaartii jaarsoloitu jira. Nadhoo innaan waan irra daddarbu jirtaami. Waan sirriitti hin daddarbine. Maali kun hundinuu? Furshaadha kun furshaan si dha'u. Furshaa ilkee shoo akka tanarra darbite adeemka. Kuyyoo. Ati onnummaa si darbatte. Subhaanallah. Maaliif lafa hin buune? Kunillee logguun hin siddee lafa bu'eetu gooti na darbatte. Anuma dhahee qala'u na godhee. Mee maali mee? Mee deemka yaa. Uff. Akka keetii kana ka duraan jaldee sooyiruu keessaa dhagaan fixe. Dhagaan isaa lafa hin buune. Yaa Rabbi maal argite? Jaldeessa fixee bar. Mee deemi raadana akka na kaayuuti yaa. Yaasin Najjaash. Qabbanaa kaayuu. Telefoonni akka nuyin keessa laala. Yaa akhi qabbanaa Hin qabbana. Ni laala ni laala leeshin hin laalle. Leeshin hin laalle na kan ni laala. Yoo telefoona kee fattashee baaqaa fi callaan dabaasee manaamni san zaayira ta'uu dhugu zaayira ta'uu miti manaama ta'e beeka malee abadan abadan ilma warra fuuta kaa telefoona kee karaa cabsa takkaa keetumaa caba takkaa kiyyaa caba as kan amma dafii natti kanni telefoona kanni asin lajaas telefoonni isin jee telefoona kanni an telefoona kanni an. Bismillah rabbi hiikuu maanta manaamni dhugumaree tanaafi manaamni sira. Mee auzubillah shaitaan rajiim. Auzubillah shaitaan rajiim bara shaitaanni kana godhutti hin jiru bara. Maaltu si godhu jiru? Manaamaan dhugaan arge. Shaitaana firaa. Manaamaan dhugaan arge. Tasgabbaa sitti kana telefoona bishaan dhugi mee deemi. Mee itti qicaa dhugi. Teettu manaa gicu amma lafarraa ka'e haa. Maali Bishaan isaan? naa gici haa kanaan noowwe. Hayya. Maali ayyaana nuusumaan gicu. Ansiin gicu. Telefoona kan haa yaasiin. Yaa akhi telefoonuu waan ati haasoftu. Telefoona kan yaasiin idaan waa keessatti argee cabsi cabsi naan jettu lubbuun cabsi jetti nagganni. Maal rukutu? Nagganni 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 yaasin najjaash nagganni. Telefoona nagganni yaasin najjaash. Telefoona kanarraa maal feete? Cabsii jetti lubbuun. Akkam cabsiisa? Cabsii telefoona kana waatu keesseera. Maaltu cabsiisa? Waan keesseera arsan laaleet maan bakka lamatti adda baasee cabsee seerasi. Gattaa isa. Gatta. Telefoona kanni kaa. Telefoona akkamitti goota? Telefoona kanni. Oo kunoo telefoona kanaami. Shaitaana firaa naari maal rukutu godhe? Maali telefoonni? Manaama bar edabar edabar dhugaanii waa meeqaan keessatti arge waa meeqaan keessatti arge. Waa meeqaan keessatti arge gurraattii fi diimtuun hundi asuma keessa afaan banti. Ni ilaala moo laalu? Laale qaama maal hunda. Yoon arge akkamiin taatichi sana jala gadi hin seenu. Sai naaffaa maaltu fide duraanuu ni naaftu. Akkamitti hin naafne eenyutu naaftu siin jedhu dhuga seete ati hin naafu ogguun siin joosan. Akkam? Uuy! Ni naafaa miqittiin ibiddaa olaal hinaaffaan laaftuudha ni kadanfu sanirraa tokko. Manaa waan hin argee mana waan hin argee. Booduma manaa manatti naasuun qaba waan zaayiree yoon nagarin. Yaasi manaa waan hin argee yoon ifin argee yoon seenee keessa dhugaan attaate yoo. Haa laale qaama zaama rabbi si godhe. Saniin laalaa Bas baree. na dhiisi gaa ammaan tana naarsin kaan amma. Yoo dhugaan attaate yoo. Amata kiyya nama beektaa. Yoo dhugaan attaate yoo. Hangaan nama kabajuun qaba. Yoo dhugaan attaate yoo. Illa kanaan afaan keessa kaaraadha. Wallahi haalsi kana afaan keessa hin baafate. Leesh haalsi nama keessatti baafatu. Bakka waan dhiisi qaama rabbi si godhe. Ameera keessa baafatu. Usboon irraa bootte ishi. Booddee si haa godhan booddee miti narraa usan. Booddee naan hin jeena ni cabsa kun kan naan telefoona kana dhuga kan jibaan godhu jiru. Mee cabsa? Kana seetee mi kunoo laal. Wii biraanki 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 biraanki. Maali firaanki na kanaasa? No, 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 no. Biraanki biraanki telefoonni bee bee. Biraanki na wallahi yaa Yaasiin. Telefoonni bee. Maali baala geensa ishi. Waan taanu raadii saasaa tira. Ati sirratti hin deemni bre. Mun raadii saa. Dubaree telefoon achi sirraa akkasuma dhoo kaateet. Maali? Balaa taana karaa maali? Balaa taachuu maa jechuudha sin jaan komanti jedhatti mife. Wayyaa balaa taa. Nama balaa. Balaa tu hindi kana dadhabee ammaan tanaan. ليش بلا عندي يا سي والله برانكي سرت دلقي ما Biraankii telefoonaan namitti lagaasa. ليش Waan taane hin dalagin kaasa. ياسين فرشارتين لفخاي لفد لفد دربيوني في جويس ما عندي Usiin naa bitu. أكم دي سي بيت سلا كسرنا لو خاتي ونجلسنا لو خاتي التليفون هايتو المهم دي فما ياسين دي فما والله برانكي ست دميسي لكن فكيسي Haati rakkoon kun. انت لو قلت ما Maal isaa kana maali balaa taana kana Ni baradhee moo bichoon maal taate? Maali shakkii keessa na ta'e maal telefoon akkamitti lafa darbita oome? دي فما والله تليفونها برانكي كما فكاتو جيت لفد دربري وان برات أكافت دربري Oome jiraatu muka hin ukkanneen. Hiraata sittiin kan naalmee mayyee dhiifamaan si gaafadha hordoftoota duratti hiraata illee hin goone ammaan tanaan godhu deema dhiifama. Rakkoon qabu dhiifama si godhe maali dhiifamni beeshan seenu beelaan na jira ammaan tana. Saniif kabajamtootaaf hordoftoota keenya rakkoon qabu dhiifama godheetiif hin jira adabna kiyya. Dhiifama wallaa. Piraankuma fakkeessuuf akkana jette isinis. Piraankuma fakkeessuuf wallaa akkasin lole malee lolu tamaa hordoftoota mustariyan akkana Akkasii. jaarsa wajjin hin seenaa. Kun hundi biraankiidhaa fi fuulduratti isaanii meetiin jira gaaffii doonii agartaa toggoo editiin gootu. Hayyee khalaas. Saniif kabajamtootaaf hordoftoota keenya rakkoon qabu piraankiin akkaan irraa dalaguun piraankiin akkaan irraa kafaladhu ana qofaaf beeka hanga fiidoo maatii miti har'aan irraa dalagdee jirta. Wallaahi jaa. Piraankiin wal jala ansitee jirta dhiyoo tana. Piraankii hedduun geessee hin jiru. Maatii miti insha Allahu ta'ala. Maal akkam maal akkam taate. Ammas- Akkasii kabajamtootaaf hordoftoota Hordoftoota keenya keenya rakkoon qabu rakkoon hanga qabu fiidoo biraa wal agarutti maatii Dhiifama miti. naa goote sirriitti. Dhiifama sii godhaadha mana biyyaa qaalii akkasii akkasii. Toota qophee taasifama. Akkasii kabajamtootaaf hordoftoota keenya rakkoo miti haadha mana kiyyaa ittiin naaru saniifuu hanga fiidoo biraa wal agarutti humaatii Assalaamu alaikum. fiidoo irraa hin kafaladha piraankii assalaamu alaikum Warahmatullaahi wabarakaatu. Narraan kafalatullee.